gaafaanis wal jifachuu hanga'anuu. Warra ammaa addunyaarra deemee woboo hiikkachiisuudhaaf duula gaggeessaa jiru. Duula gaggeessan kana irratti iyyuu immoo uummanni Oromoo iyyuu nu deeggaraan waliin ta'a jechuudha. Waamicha warra godhaa jiran kan qophaa irratti argamte waltajjii irra teesseetiyuuti. Gaafii tokkos gaafatteetta. Gaafii keessa deebii qubsaa argattee dhiiftee kee ani hin beeku. Amma immoo ka Amerikaa kaabaatti immoo kaleessuma guyyuma muraasa dura waltajjii kumsa waboo deeggarsa walitti qabuudhaaf geggeeffame irratti ammas waltajjii irra teessee hirmaachaa turte. Hirmaachuu qofa miti. Ofii keetiis gumaacha keessa gootee warri galmicha keessa jiranus warri immoo intarneet irra tumsa sana faana bu'aa jiranus iyyuu akka immoo tumsa kennu jajjabeessu kakaasaa turte jechuu ni danda'a. Kun lameen addaan walitti bu'anaaf gaafaanis wal jifachuu hanga'anuudha. Akkamiin wal simachiifta kana lamaanii gama kana lamaan keessatti argamuun kee tarii lamaan kana walitti fiduu yaaluurraa kan ka'e moo lamaanuu isaanaaf naa ta'a jechuudha moo meeshee kanarraa mee sababa keetii wajjin? Galatoomi. Egaa si obbo Tasfaayee akka dhuunfatti si beekaa gaazexeessaa urjii bara sagaltamoota keessa biyya keessatti saba isaaniitiif dhugaa saba isaanii baasuuf dhugaa Oromoo haqa Oromoo ifatti baasuudhaaf tattaafatan keessaa nama tokko akka taate sin beeka. Yeroo dheeraadhaan wal arguu baannu malee. Amma immoo yeroon si argee gaafii akka amma naa dhiyeessite kanas na gaafattu immoo xiqqoo isii nama biraa natti fakkaatte. Maaliif jennaan waltajjii ani irra oolerra mammaayisa Oromootu jira beeyta. Katika oolee saani hoote jennaan ka mana oolee lakkiin hoone jedhee jedhan. Waltajjiin ani irratti argame san irratti jecha ammaati jettu kana namni dubbatee hin jiru. Kun agartee burjaajessaa qabsoo Oromoo keessatti agartee hawaasa Oromoo keessatti uummata Oromoo keessatti burjaajii guddaa uuma. Waltajjii warri geggeessan sun waltajjii Oromooti. Dhimma Oromoo haasa'anii waltajjii san irratti argamuun gora nama hin filachiisu. Ijjannoo lama nama hin kabachiisu. Waltajjii san gubbaarratti namni waboon haa hiikkatu jecha waboo hiikkadhu kan jedhu jecha hiikkadhu jedhu tana irra barreeffadhu naa qabadhu. Hin dubbatamne. Waltajjii sagantaa isaanii illee hordofeen jira. Biyya isaan deeman hundattuu dhaggeeffachaa hin turre. Jecha akkanaa waltajjii san irratti kan dubbate namni tokko hin jiru. Gaazexeessaan akka keetii bulees dhugumatti nama saba kiyyaa afaan hojjedhe jiru. Waan akkanaa afaan keetirraa hoo dhagahu tarii waltajjii uummataa ka'an hin dhagahin. Ka'ati qofti dhageette irratti yookaan obbo Baqqalaan yookaan obbo Jawaar waboon haa hiikkatu jedhanii dubbatanii yoo jiraatan hin beeku. Awurooppaatti hin dubbanne waltajjii an dhagaye Ameerikaatti illee waboon haa hiikkatu waan jiru. Kan nu dhageenye nagaya nu barbaachisa. Kan nu gaafanne waltajjiin sana irratti kan ani argame Osloo dhufan kan haasaan dhimma Oromooti biyya ani keessa jiraadhu dhufan waltajjii san gubbaatti hin haasofamne kuni sumarraa hin amma dhagaye. Akka nama miidiyaa tokkotti immoo waan isaan gadi bahanii namni hin dubbanne tokko gadi bahanii gaafii godhanii dhiyeessuun burjaajii guddaa hawaasa keessatti uumuudha siin jira kun. Dhiifama hojii obbo Mukhtar addaansiftuun barbaadne malee qabsiisa koo iyyuu barbaadan ture. Akka jirutti kan hin barreeffadhetu jira. Ofii isaaniitti waamicha kana dabarsuu tun taane Awurooppaatti yeroo sana nama tokko qofaadha. Awurooppaa bakka kam? Magaalaa kam? Faransaayitti fakkaata. Qabsiisa fakkaataa miti. Hinjiru Faransaayitti siin jenne. Jarmanitti siin jenne, Oslootti siin jenne, asitti siin jenne, waboon haa hiikkatu hin jenne jarsa. Kana dhibbarraa dhibbaan jala muree sitti hima. Waltajjii kamirrattuu
maqaa waboo waboo jedhaniitu maqaan dhoyin ijoolleessan ijoolleessan yeroo dubbatanu eeggachaa dubbatan obbo Baqqalaan iyyuu biyya kanatti yoo dubbatu barbaachisaa yoo ta'e nuu itti makamnaadha kan isaan jedhan malee waboo naa hiikkatu kan jedhamu afaan Jawaarii irraa hin baane afaan obbo Baqqalaa irraa hin baane kuni burjaajessaa guddaa uummata Oromoo adda qooduuf qabsoo Oromoo laaffisuuf gargaarsa uummanni Oromoo amma waboof gochaa jiru balleessuuf gadi xiqqeessuuf gaafii ka'e malee gaafii qulqulluu natti fakkaatu ragaa kee qabatamaan fidi waltajjii natti fakkaata dhuunfaa qabatamaan amma jecha kana situ fidi jecha ani baasamu kun uummata Oromootti faca'aa jira laayiviidha jettee jirta waltajjii kanarratti jettee akka gaazexeessaa tokkotti fiduuti sirra jira malee jettee waltajjii irratti fiddee. Akka na gaafattu barbaadu waan. Qabsiisa kooni qabsiisa hedduu waan qabu keessa na jala hodhame malee. Baala gaafii dhumti keetu maal sana ilaala ture miti waatu waamu. In jenneen isaan gaafiin kiyyallee sanin ilaallatu gaafiin kiyya nagaan karaa Itoophiyaa keessatti dhufuu hin danda'u isin nagaa jettu mootummaan kuni hin jigaa mootummaan kuni yoo jigee maal nu miidhaammayyuu du'aa jirraa faayidaa nuun qabu jigee jiraate. Faayidaa nuun qabu jedheen amana ani akka Muktaaritti kan nu baasu waraana qawweedha jedheen amana jedheen gaafadhe malee woboon haa diigamu jarrillee hin jenne gaafiin ani gaafadhelleen deebiin ani argadhelleen karaan isaan nu baasa jedhaniin isaan akka yaada isaaniitti Oromoo kanatu baasa uummata Oromoo kana baasa Itoophiyaan hin diigamti mootummaan kun hin diigamaa yoo diigame uummata kennatu miidhama kan jedhu gaafiin dubbiin achirra dubbatan. Gaafiin ani gaafadhe immoo irra deebiin Itoophiyaan tun yoo diigamte ta'e yoo jiraatte rakkoon nuti argannu maaltu nurra gaha duuti nurra jira du'aa jirra dhumaa jirra Itoophiyaa san keessatti nagaan kabajaan jiraachuudhaaf humna qawwee liyyuu haayilii Amaaraa liyyuu haayilii Sumaalee liyyuu haayilii kan Tigraay hundu Sidaamaan kan ofii qabaa nuti immoo liyyuu haayilii. Mootummaadhaaf lolu oppidiyoodhaaf lolee Oromoo ajjeessutu jira. Kanaaf wanni nu baasu waboo qofa. Waboo jabeessu qofa kanan jedhee dubbadde. Kana dubbachuun immoo ana waltajjii waboodhaaf fandiraayizingii guuruu irratti akka nama ejjennoo lama qabu tokkotti akkamitti wal simachiiftettee na gaafachuun sirraan eegamu beektee dubbiin ammaati Jawaarfaa yookiin obbo Baqqalaanfaa galataaf dhufanii waboo hiikkachiisuuf jecha jettu na gaafatte. Kuni uummata Oromoo jidduutti burbaajessi uumuudha. Kan miidhu inumayyuu uummata waraana bilisummaa Oromoo biyya alaati. Harki 99 gargaaraa jira waboo biyya alaa kanatti. Harki 99 uummata kana jidduutti burjaajessi uumu. Ragaa qabaattu fidi gabbaase hin jenne jarsi. Amma yaada akkasii tokko jedheen eegdee malee qabadhee ni yaadan ture. Yaada ati akka gaazexeessaa tokkotti waan tanjibal waan qabatamaa ta'e fidee dhufu sirra jira beektaa. Namichisi wanti kun sukkumamee waan darbe waan ta'eef namni duulerkaa hudhii sukkumaa waan turee fi badaa itti yaadamne ture. Garuu kana jechuun dhiifama naa godhi ilaali. Uummatni akkana jedhee taasayaa uummanni akkana jedhan jette ammaati jedhanii hin jenne jarri waltajjiin isaan waboon haa hiikkatutti jedhan hin jiru hin jenne jarri. Laal obbo Muktaar tiraanskiraayib godhadhee jechuun jechaaf jechaan barreeffadhee qaba qopheeffanne malee kana qofa miti isin iyyuu asirratti akka nu tumsitanu isin gaafanna jedhametti dabalame. Wabonaa hiikkatu hin jenne isaan kan jedhan uummanni Oromoo karaa nagayaatiin nagaa nu barbaachisaa nuti nagaa nu barbaachisaa kan jedhan Oromoo qofa odon ta'een mootummaanis warri hidhates karaa nagaa taa deebi'aniidha kan isaan jedhan. Jecha kanammoo nuti akka nuun galletti gaafannee jirra waan nuun galin malee waan namni hin jedhin fidanii haasaa akka bara 93 irraa kaasee haga 98 irra deemu. Namoota qabsaa'oo irratti olola oofuu gadi xiqqeessuu hawaasa keessatti burjaajii uumuu bu'aan inni nuu buuse dhaaba keenya adda bilisummaa Oromoo bakka 30 addaan qoodee hooggantoonni bosonatti nu naqanii waraanatti nu oofanii nu biraa galanii har'a Itoophiyaa akka aarsan taasise jechuudha. Kuni gaafiin akkanaa waan sirraa eegamuu miti miidiyaa keessaniifis hin tolu. Gaafii qulqulluu qabattee ragaa kee waliin fiduutu sirra ture. Barri kun akkas. Amma kanani. Dhaggeeffata keenyaa kana waadaa seenuu qophii itti aanutti hunda isaa barbaade akka gadi fiduudha. Amma
la waan saatiyyuu la ilaalchi abbabbareedhama bohuktaare waanuma tokko laan tokkichoon tokko nu dura anaaf cinaa kaa'amee si fuuldura kaa'amee akkan itti hiikuuf akka hiiktu garagara akka sana taagaa tarii malee amma definishinii irraa haasoftamoo hiikaansaa akkana fakkaata jedhaa jirtamoo ati bara word by word waboona haa hiikkatu jedhanii as keessa deemanii jette hin jenne jecha kana eessaa fiddeedha gaafin kiyya. Kan akkasiin jiru ani beektaa ana interviwiitti na fiddee waan uummata Oromoo burjaajessu tokko facaasuu barbaadda taanaan nama dogoggoraa waliin dhiyaatte. Mareen akkasii burjaaji miti dubbii qulqulleessetiyyuu. Akkamitti jecha hin jedhamin fiddaa jedhame jettee 100% nama gurra keetiin dhageette taate warri bobba'e sun waboon haa yoo bahe hiikkachiisuuf jettee bara eenyu jedhe. Hin jenne jarri. Akka hiikkaan nu garagara taagaa jechaadha malee Bumuktaar. Jechichi san fakkaata hin jenneem jechichi san afaan Oromooti jechichi waan waraana keenya laaffisu fakkaata hin jenne matti jedhan jette hin jedhamne kuni wanna akkanaa Oromoo adda diiga nurraa dhaaba kuni Oromoo adda diiga qabsoodii kamiidhummoo uummata keenna yaada tokko ta'ee sitti mee bara harki 99 waraana bilisummaa Oromoo deeggara biyya alaa kanatti keessattuu qeerroon. Warri durii kuni jechuudha. Otoo hin ta'in qeerroon jenereeshiniin ammaa kun. Kanaaf wanna akkanaa yoo uumtan yoo haasofne uummata Oromoo wanta hin jedhamin wanta waltajjii tokko irratti hin dubbatin. Kana gurri kee dhagaye akkamitti wayita obbo Baqqalaan yoo dhibe nuhu itti makamnaan kun sitti dhagahamu. Obbo Baqqalaan hin jiran yeroo sana. Maaliif wanti Jawaar dubbate callaan kophaatti as bahuu danda'e? Oduu Jawaar hin jedhin. Waan isaa yoo keessaa deemne ilaalle Baqqalaan waltajjii kamirratti iyyuu yaada kana akka mormuutti. Jawaar illee hin jenne obbo Baqqalaa fi Jawaar nama tokko amma nama atakaroo nama lamaan goonu itti fuftataanan gaafii kee ittaan itti fufi. Gaafii kee ammaatiif garuu deebiin kiyya hin jedhamne Jawaar waboon haa hiikkatu hin jenne. Gaarii haa ta'u maamti asirratti. Yaada tokkotti sii dabala kanarratti akka gorsaatti siifuu akka gaazexeessaatti miidiyaa keessaniifillee. Namoota qabsaa'ota adda baasanii attaa gochuu gadi xiqqeessuu maqaa isaanii xureessuu yaaluun wanni nuu fide hin jiru bu'aan isaa maaltu ta'e qaaccaa shanee ibsoo waggaa meeqa Dr. Mararaa irratti duulame ibsoo maali oromiyaadhaaf qabsaa'uudhaaf namni laayisensii namaa kennu hin jiru kana jara muleessitti itti aansee akka miidiyaatti waan nama araarsu. Waan saba itichu waan karaatti namatti fiduu irratti yaadu wayita gaafattan immoo ragaa qabatamaa jettee barri dhagahan jenereeshiniin kuni jenereeshinii jettee dhagahu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a laayivii viidiyoo waraabaa waraana lolu qabna miti amma wanti nama soban hin jiru. Bakkanatti lolame dirree daaroo billiqaa dirree kunni wanti jedhan hin jiru amma bakki waraanni bilisummaa Oromoo irraa lolu. Waraana sadarkaa haganatti jabaate uummata qabnu infoormeeshina gahaa waan hundaa qabna barri bara teknoolojiiti wanti waltajjii irratti Jawaar dubbate martinuu waraabamee jira. Ijjannoo isaati yaada isaati biyyituun yoo kufte nurratti kufti jennee aan immoo kufuun isiillee jiraachuun isiillee nuun fayyadu homaa duuti keenya itti kufee jira kanaaf kan nu baasu waraana keenna waboodha jedheen itti deebise kanaaf waan kanarratti hojjadhaa.